የሚውሉት ለራሳቸው ቢሮ ያሉት በደብዳቤ እንጂ መስራት የማይችሉ ጊዜያቸውን ጨርሶ ደግሞ እኛ ጋር እንደዚህ ቁጭ ብሎ ተገኝቶ ሲገኙ ደስታችን ምን ብዬ እንደምገልጽ አላቅም። እስኪ ለሁሉም ምን እንበል? አልሐምዱሊላህ እንበል። لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد ነው። ተፍሲር አያስፈልጉም። ሁላችም ዑለማዎች ስላሉ ከዚህ ያነሱት ኡስታሳችን አንዲት አያ በዓለም ደረጃ በየትኛውም ከተማ ውስጥ ከዳርና ከመግባና መውጫ ላይ እንደ ታፔላ ሆና መገለጫ መሆን ያለበት አያ፣ ትልቅ አያ፣ وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان የምትለው በየቦታው ታፔላ ሆና መለጠፍ አስፈላጊ የሆነች በቁርአን ውስጥ ይቺ አያ በጣም ትልቅ ቦታ ናት። በጣም ትንታኔውም አይበቀኝም ብሎ ነው ያነሱት። በዛ ላይ አንተ በጎ ነገር ይሁን እንጂ ለእስላም ሳይሆን ከማንም ጋራ መስራት እንደምትችል፣ ለማንም በጎ ማዋል እንደምትችል ነው። አማርኛ ደግሞ የተናገርኩበት እኔ የኦሮምኛ ተናጋሪ ነኝ። በአማርኛ ላይ ኮልታፋ ነኝ። ተቸግሬ ነው በችግር ያመጣሁት እንጂ አባት እናቴ አማርኛ ተናጋሪዎች አይደሉም። ግን አሳቤ በቻልኩ ያህል ዲነል ኢስላም ዳዕዋውን አደርስበታለሁ በማለት ነው። እንደምመስለኝ አላህ ረድቶኝ ብኮላተፍም ግማሹ 50% ይገባቸዋል ብዬ ነው የምገምተው። እና ለዚህ ትልቁ ነገር እቺን አያ ያነሱት ምንድን ነው? እንተባበር ነው። ተዓውን ነው ነገሩ። ዲነል ኢስላም ላይ ጎን ለጎን ቆመን ይሄንን ዲነል ኢስላም ጠንክረን እንይዝ የሚል ዓላማ ነው በደንብ ያተኮሩበት ኡስታዛችን። ወይኔ ዛሬ አማርኛ አውቀው እንደው በኦሮምኛ ያስተላለፉትን በአማርኛ ቢሆንልኝ፣ ሱብሃነላሂል አልዓዚም፣ ከጉራጌና ከስልጤ እንደምንም ብላችሁ አንድ ተጨማሪ ምስት ትሰጣላችሁ ብዬ ነው የምገምተው። አላሁ አክበር። እና አንድ ያነሱት በሀገራችን መስጊድ ሄጄ ዳዕዋ ለማድረግ እኔ ስገባ ሙአዚኑ እንደዚሁ አይቶ ለዳዕዋ ነው የመጣው፣ እዚህ ውስጥ መናገር አይቻልም አሉና ከላከሉኝ አሉ። መድፈር አልፈለግኩትም፣ ተውኩት። ወጥቼ ሄድኩና ከዛ ተመለስኩኝ። በሁለተኛ ጊዜ ስመለስ እኔ አካባቢውን አውቃለሁ። አንዳንድ ሰው አናግሬ ለምንድን ነው ዳዕዋ የከላከላችሁት ምናምን እኔ ስላቸው፣ አይ ይሄ ሸማግሌ እኮ ከዚህ በፊት የሆነ እንትን የተላለፈውን ሰምቶ ሁሌ ባችኑ ይዞ እዚህ የምመጣውን ሁሉ ይከላክላል አሉኝ አሉ። ከዛ አሁን ሁለተኛ ስመጣ አሁንም ዳዕዋ አታረግም አለኝ አለ። እንዴ፣ ዳዕዋ የምታረግ ከሆነ ቦክስ የምትፈልግ ከሆነ እንጂ በሰላም አትወጣም አሉኝ። አይ ቀላል ነው ቦክስም አልኩኝ። በዛ ምን ብካልክ ደግሞ ደህንነት አለ እናሳስርሃለን አሉኝ አሉ። ከዛ አይ እሱም ቀላል ነው አልኩኝ አለ። ከዛ ወደ እማም ተመለስኩና አንተ እማም ወይ አልኩት፣ አንተ እኮ ሩህ የሌለ እማም ነህ አልኩት አሉ። እንዴት ሩህ የሌለኝ እንዴ? ይሄ ሙአዚን አዛን ሲያወጣ እንዳንተ ክታብ ያውቃል ወይ? ክታብ ቀርቷል ወይ? ሐላል ሐራሙን ለይቶ ያውቃል ወይ? እሱ እንደዚህ ስከላክለኝ አንተ እዚሁ ቁጭ ብለህ እንደዚህ ዝም የምትለው አንተ ሩህ የሌለው የሞትክ እማም ነህ። እሱን ካልኩት በኋላ ወደዚህ ተመለስኩና አደብህን ያዝ ብዬ ዳዕዋዬን ቀጠልኩ አሉ። ይሄንን ያነሱት እናንተ እማሞች ሩህ ያላችሁት እማም መሆን ያስፈልጋል። ግን በነገራችን ላይ አማርኛ እንጂ ኦሮምኛ የማይሰማ እማሞች እዚህ ውስጥ አሉ። ይሄ በደይፋጄ ilkaan tiyyaa jedhe ቆርሶ ማሽላ nyaatee haqqise namtichi bar አሉ። እስኪ አውጡ እጃችሁ። لا إله إلا namni marruu ima beeka. Aboo rabbi, yaa rabbi, ati niyyaa kiyyan beekta, yaa rabbi narraa jaaladha. Boo maal godha, nama biraa bira ga'uun hin mala dhaamsi የላችሁም ነው። በቃ ባጭሩ እና አንዳንድ እማም ትልቁ ነገር የተነሳውበት ዓላማ ይሄንን እድል አግኝተን እስከ ዛሬ ድረስ፣ ወላሂ አንድ ሰው ምን አለኝ፣ ይሄ receipt እናንተ የመጣችሁት ይሄ ካርድ፣ ቆይ እስኪ ኢማሞች፣ ኢማሞች እስኪ በረካውኑ ለማስረጃም ትልቅ ነገር ነውና gabaabsiif natti hin deemishee መስዑድዬ፣ ወላሂ ሲ gabaabsanu ሆማኬቲ ንጉሰኪ። እስኪ ኢማሞች እስኪ ይቺን ካርድ አውጡት። አዎ ኢማሞች ቶሎ አውጡት። እሺ ሙስሊሞች በሙሉ አውጡት ካርዱን። ቤት ምን አባቱ ይበጣበቃል ከቤት? ቆይ እስኪ አውጡት። ላኢላሃ ኢላላህ። ለራሳችሁ ያልወሰዳችሁትን ሌላ ሰው ልታስወስዱ። እሺ ቀላል ነው። ቤትም ሊሆን ይችላል። Manallee jiraatuun ይማላ። አላሁ አክበር። Kaardii tana amma afaan kiyyatti as deebi'a, maal godhaa cinqamaa oolami. Kaardii tana argitu shee kanaan jedhe naggaadeen guddaan, namni jabaan, wanni kun yoo seera qabeessa kan taane taate, wallaahi masgiida keenya kana amma namni gadi erga nama dhibbaa mije birii 10,000 tana namni tokkichiin kafala, rakkootti nun oofinaa nun jedhe. Wallaahi wallaahi dubbiin tun maalirraa kaate? Imaama du'aa isheen reefii jedhan san irraa kaate. Imaama du'aa hayaa hin qabne, hayaa tallee hin qabne san du'aa kanarraa kaate. Imaama du'aa akkasiin ta'inaa yaa akhi. Yoo isin jabaattan Rabbi isin jabeessa. Qoya harkanatti hin baasina. Ustaazi shi nugusa kiyya. Ishi. Ani masgiida hin qabu. Lafa duwwaa, dhagaa lafa duwwaa. Lafa duwwaa kanarratti mana muslimaa kana akkanatti ankaakka'ee tokko tokkoon balbala namaa dhaqee 55 fixe. Allahu akbar. Mee Allahu akbar. Aboo takbiiraa naa jedha. Masgiidallee hin qabnu, an imaamallee miti, irruma deemeetiin hin tume. Dhiira akkanaa feena, qal'atullee kana feena nu. Masgiida daabee irratti walitti qabaa koree boordiidha. Dhaqee warra as garagalee imaama adaraadha, itti gaafatama Rabbi illee kana maallee hin qabda jedhee ani itti himetu yoo jedhee ittiin jedhu, hagam 50 keessaa kennite jennaani, 5 bichaa kenninaan jedhe 7 keessaa. Maali jennaani, beerakkoo wayii jiraachuun ooltu bee namni sodaataa naan jedhe. In umriin si haa dheeratu nugusa Kanaafuu kee. mee warruma imaama jettan kana keessa, imaamuma kanneen keessa wal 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 xurii keessaa wal dhiqaatii wal jabeessa. Gattaa'a. Baga isin irraa fuudhu. Taana laal. Abboo Rabbi barakaa si haa godhu. Qooyaa kaa. Abboo barakaa tayaa. Liina yoo waanuma marallee sa'aatima bichaa natti ankwaakwwaatan, akkuma warra wanni akkuma nama shintibeetii seenee fincaan cinqeetuma, yoo namni xiqqoo lafaa ol ka'e qaata dhufan. Abboo ishee Masuud, Rabbummaan rahmata si haa godhu malee. Amma nama laalaa, dubbii tana imaama naa hubadha, barakaan isin haa seentu. Akka reef shee Amiin jedhan san fuula duratti as naa siqaa jedhan bar. Utubaa kana duuballee yoo ta'e tashwiisha nama godha beekta. Utubaan kunuu rakkisaa bar. Yoo ija keessa wallaalan ijarraa baatee ija seenti. Maaree namni tokkichi beelaala dubbii amma Rabbiin ina akka itti ragaa tana Rabbi walii qabu waan tana, wallaahi billaahi an cinqamaa ture. Miidiyaallee fudhanneet nuti koreen da'waa kunillee imaamallee ofitti mayne ummata keenyaa leenjii gahaa kennuu qabna. Ka jedhamu kana masgiida kana dhageenna masgiida hedduurra deemean. Waytii an dhaqee imaamni wanni kana kanatti guute diiniin bira taa'a, maalii jedhee bara boo namni nurraa fudhatu dide naan jedhe. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Yaa akhi, waraqaan amma isin gartan xiqqoon tun, wallaahi ruuhii namaatu itti bahe. Tusaddiquun walaa maa tusaddiquun. Hin dhugoomsitan moo hin dhugoomsitan? Wallaahi sheeni guddaan isin argitan kuni ka har'a pirezidaantii ta'anii fuuldura taa'an kuni xalayaa xiqqoo akkanaa tana nuu fiduu fi ka sinnii umrii kanaan hidhaman. Ish. Akkasii? Ishi. Bar marruu hin jira jennaani itti deebi'a ishii nugusa kiyya. Kanaaf yaa akhii, wallaahi sababii waan akkanaa tana jiruu ufii diigee namni biyyarraa ka baafametu jira. Sababii kana ka hidhametu jira. Ka Rabbi itti qaddaree du'etu jira. Ka qaama isaatirra miidhamni guddaan gahitu jira. Yaa obboleeyyan kiyya, booda san hoo Masjiidni biraa hubachiifnaan wallaahi nuu kennaa jedhan, nuu dabala. 100tu dhufeefi miti, masgiida dabalatee. Maal ammanatti bilbila baay'eetu jira. Maa ishee kanuu hanqatee maa nuun dabalinaare? Abshir, abshir, attamneeti isiniif hinna yoo dhummellee ka jenneen. Kanaaf isin imaamni qal'inna keellee uf hin laalin, damoosa koreen sii kafaltullee hin laalin. Wallaahi, yoo ati Rabbitti uf kennite, Rabbiin lafa sin buusu. Wallaahi, wallaahi, imaama koreen itti walii galtee damoosa itti hin kenninaa jettee hin ta'u. Kakanaa kana ari'a, masjiida hin ari'amu, hin deemu, hiyyeessa mana kiraa galaa bar. Namni biraa dhagaye hin deemin. Waan koreen sii kennitu hoodhu. Ina man kaana lillaahi kaana Allahu lahu. Nama Rabbii tahe Rabbi isaa taha. Isinii galee? Kanaaf imaamman teenna akka dhiyoo ishee inni amishee amiin namni tokko lafaa ka'ee, "Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, kaardii tokkollee warri majlisaa gubbaa sanii gadi ergee jira. Mee kaardii sanillee namni itti tole, namni Rabbi itti dhiise fudhadha." An geessi, "Assalaamu alaikum warahmatullahi." Yoo akkanatti taate akkamii waa ijaarra? Akkamii waa ijaarra? Bayyansitanii waa meeqa amma waan an dur hin dhagahin sheeyni amma reef naa dabala. Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Ilmi tokko ka fuudhu, intalli takka ta heerumtu, kan dhalatu, ka du'u, ka wal xalaaqu, guutuun isaa nu biratti beekamuu qabaa jedhan. Mee Allahu akbariin eessi jirti? Bar duniyaan seetanii kana ummata Rabbiin kiyya jannata isaanii hire. Isin bar kana, kana duniyaan seetanii bar. Bar gaafa kana qabaanne, waanummaan kenna beekamne, bifa kanaa waan biritti seena. Kanaaf amaanaa Rabbii kan isiniin jechuu barbaade, ufin laaffisinaa. Yoo isin ufii ina imaamni garii waan inni godhu sitti haa himuu, dhagayi. Umritti mudawwara tokko hin jijjiiratu, umritti mudawwara tokko hin jijjiiratu. Bar hin dhabne, bar dhabee akkanan godhuu, bar dhabee akkanan godhu. Ina laafinna ufii.